tun maal keessa akka jirtun adda baafadhe. Miyyoon dirqamtee jaalala isaatin dirqiin isa jala akka deemaa jirtu adda baafadhe. Guutumaan guutuutti dhibbaan dhibbatti dirqamtee jaalala isaatin. Jaalala isaa osoo hin qabaatin bakka dirqiidhaan isa jala akka isaa jecha deemaa jirtu adda baafadhe. Aboo ibsaa naan jette wayyeen jeen itti fuudhaa naan jette. Bara itti fuudhaa ammaan baanu bara. Gaafuma silaa footoon ishii gabbaatee ajandaan oo'aa jiru kana. Isa kana maaliif tokko narraa itti fuune? Maaliif akka inni fuudhu narraa hin goone? Maaliif akka na dhiisu hin goone naan jette. Akkana naan jaa deebitee ammasii nin jaaladhaa bari naan jette ammas. Ani yoon kijibe guyyaa kiyyaan kanaan nan oolchin. Oduma akkana naan jettuu jechuu. Mi ittin dhiyaadhe nama akkamii mi ati nama akkam jaalattaa faa jechuu eegalee nama waqa waan hedduu na agarsiisa. Ani yaala beekadhu yaala suuqii. Nama akkamii bakka muudiin ishiitii fi muudiin isaa walumattuu yaa'an bas. Hoggaan haasofsiisee wanni jiru na waraabdaa naan jette lakkii si waraabu hin jeen. An nama yoo si waraabuu barbaade wallaahi si waraaba jeetan si waraabisee si haasofsiisa malee yoo haasawuu barbaade kootu liivii wajjin seennee har'aa kan itti fide akkatti. Eega dubbiin tun dhoote maa dhoosanii an gizeen eeggatu jira maa dhoosan jeeni inuma kootu wajjin haasofna jee fidee liivii wajjin seenne jechuudha har'a waliin. Ega muudiin walitti nu yaatu jette miyyoon tun akkam godhuu qabna nama kanaan yoo lafaa ka'ee nu keenya hinoo akka amma inni sadarkaa inni jiru irra jiru sana agartani. Kanaafuu mammabbaan kanatti ka'ee yoo mistira kana miyyoon tun sin feetu lafaa jee ka'ee hime mammabbaan kunis nan fadhuu na dheessa haguma amma nutti mataa qabatee suuta suuta sossobaa jiru kanatti jechuudha. Duuba booniyye ati nama akkamii? Nama likkii tiyyaa, nama karaa isfaaltii kana gubbaarra bakka jaalala kanas qomatiinis waa maraanis xiqqashoo gaa xiqqashoo nama akkatti keessa achi kute kanallee miti. Ustaazni fiqirii hin beeku naan jetti noo dhugaa ustaazni haasaa hin beeku. Isa moo isa moo durriyyee qaadii jedhamu san gartee kashii jana jira kam kamtu irra fiqirii beekan jeen anis baalagee bar. Kun haasaa hin beekutti dhalaadha intalti takka dhalaadha. Sii galee? Tawwanas hin beeku. Inni hadiisa keessatti akkana ja'amee jeetuma itti haasa'a. Kun immoo asiini achiini achiini akkasii fiqirii lubbushoo ja'anii miyyoon immoo jaalala akkasii san ooffatuu barbaaddi. Sadarkaa ishiin irra amma jirtu kanatti ni beektan. Dhibbaan dhibbatti isa isa fooyyessuuf isa wayyeessuuf itti fuudha jaartii isaati akka inni godhen ta'a maarree nuun jetti malee wallaahi watirlaahi booniyyeen maammabbaan hin jaalattu dhibbaan dhibbatti kumaan kumatti illeedha kana muraatii beeka garuu isa akkamitti amansiifnadha amma reefuun tanatti dhufee nanii kaa maarree nan jedhe aboo. Mee ibsaa kiyya bareedaa kiyya asirratti dhiifama wajjiini. Hayyee. Du'aa dhoy Oromoon tiyya. Du'a dhoysanii awwaala eessa fidan jedhani kan amma erga misxirri akkanaa jiraate sheeyxicha amma jedhe rabbiin kenna jenneetuma gadi qabnee tama biraa soynee itti fuuna sheeyxicha qaba yoo inni lafaa dhoftume illee harkaa luka hiine Akkas. itti fuuna sheeyxicha amma du'aanuun dhabani mucattiin odoo kaleessa gaafa isiin ol baatee maal jette waan amma isiin jette san hin yaadadha mana Mubaarak Musammaa anis achi jira. Jecha san gaafa jette akka mucattiin tun isan feene beeke ani. Kanaaf waan kana asumarra dhaabaatii sheeyticha itti nuu fuudhaa. Sheeyticha tama biyyaa wayii ilaallee itti fuuna. Nu bootaa inni jiru nuu hima amma dhaqnee sheeyticha haada itti qabnee tama biraa itti yoo fuune jenne. Sheeytichi achi bira hin taru isinillee mataan hin isin dhukkubini dubbiin erga dhugaan hagana gadi baate wanni isinillee mataan dhukkubee nullee mataan dhukkubu hin jiru jedha fala jirutti deema gizee mara immoo ashandaa asirraa ta'anii ashandaa asirraa hasahuun illee hin ta'uu jechuu barbaadeeti ani. Galatoom ulfaadhu. Ibsa, give me one minute. Okay. Gaa ibsa ulfaadha hundi keessanuu akkam nagaa jirtudha. Ani waan kana ibsaa si kadhatuuf os seene wanni ati haasofte kuni hooma nu kalee dheengadda guruppii keessatti mari'ataa turre. Abdiin muratanii namni kun jaalalaan miidhame mucattiin gonkumatti du'ee argama malee isatti hin deebi'u jettee kadhataa turre namoota hedduu guruppiin turanii. Laakiin reeffa aanaa 7 garagalchanii marsaa marii marsaa tokkoffaa xumurre lammaffama osoma eeggannu xiqqoo boqannee Nama humna jajjaballee dabalannee ijibbaata geenna osoma jennu dubbiin kun am. Sagaleen tee kanan kutte. Sagalee isaa hin dhaga'u anilleen King Yaa. Kamal sagaleen kee mute ta'ee jira mee wal qixxeessa. Dubbiin hin King Kamal taane. haasawaa jirta? Ee Hayyee. Haasawuma ummi haadha bayaan sanirra dubbiin hin tarre ni dadhabne amma as qabaaf achi qabaa dhiifnee gaafa marii goonu san waa lama irratti yaada godhadhe ani. Takki mucoolee tana walitti deebisu dadhabamti Muhammad bayaan kana utubnee haadha takka jala sagali booniyyelee rabbi ka jaalattu haa hiru intalas itti fuunee humna isaa ta laaffattee diinaggee isaa tanallee loomin shantamaa nama shanii shantama geexiidhaa tokko ba'aa jedhani jiruu biyya keenaa ni beeyna Oo'uma kanaan namni kun nama diin barate, nama diin qoma isaa jiru har'aa boru hin jennu manuma kee kanattis ta'ee mana biralee tahee Muhammad Bayaan daddafnee gargaarree bira haa dhaabbannu. Jala sararamaadha. Ka jarri lamaan rahmata Rabbiitirraa abdii muratanii yoo ta'e malee akka Booniyyeen isa hin feenes Viidiyoo waraabaa haasa'aa turre guyyaa lamaaf asirra argu jirtanii maxxansina. Waa'ee kanaa araara guutumaan guutuu jarri walitti deebi'anii guutumaan guutuu ammallee bo'ee waan kiyya hin dubbatina jedhe. Amma yoom gargaarra? Akkamii gargaarra? Kallattii tana bichaa nuu haasayaa jechuu barbaade ibsa kiyya. Bar dubbii gad dhoofnanuman an gad fudhe malee ishumaa'uu maa finneetuma ishii keessaan haasofsiifna jeetin fide malee ani ishii wajji wanni haasawe hedduu jira tan nan beeka reefun tana mana nasratti walii galtan hin sa'u akkaataa itti gargaaramu karaa. Karaa in gargaarratti walii galle na mormiilleen namni tokko yaada faallaa kaasee namni darasaa sheekawii Hamzaa Hashim yaa Hamzaa Hashim yaada bareeda fideen gargaarratti waan walii galleefi mana osoo hin qabatin baane ani jaba kanatti dawwalamee bahee isin Nasraan gara sheekotaatitti jette gara sheekota odoo hin taane namni miidiyaa kanarratti nama gargaarsisu nama feemasuma Mana Nasraatuu taha, keetuu taha, ka Hamzaa Kaayiroo jiruutuu taha, nama tahee haa ta'u torbema kana keessa nuu qabdanii sheeka kana gargaarraa. Mana kamitti gargaarraa, akkamitti garga hin gargaarratti walii galle malee Mee gaafii akkaataa adeemsaa itti. asirratti Sheek Kamaal. Gaafii adeemsaati akka nama tokkootitti. Qarqaarsa sheekaa kana dura qarqaarsi kun asiin durallee bakka hedduu ka'ee hin milkoofne. Osoo sheeka kana nama itti goonee namni itti godhamee sargima gooneefii sargima isaa irratti diggifneefii asumarra qarqaarre namni illee akkasii qarqaaraa jechuu barbaade. Namni immoo asirratti amma amanee nuu qarqaara akka amma jedhu kana hin ga'a way maqaa bichaa balleessina odoo soyne akkuma sargii goonee nama kanaa nikaaha goonee ta biraa itti nikaaha gooneefii qarqaarsifne akkasitti namni mirqaanaan qarqaara way qarqaaraa waan jedhamu akka gaafii adeemsaatitti. Ila gaafin kee sir inni ma waa kaase sheektichi haga isii waliin yannoo ta'e mana wayii magaalaa ta'e wayiititti eegaladhe qorqoorroo keessallee na waliin haasa'ee rakkoo kana natti himatee ture. Mana fuudha dura mana san xumuradhee Wayittuu galatanii mana kanallee naa xumuraa natti isii naa galchaa jedhe gaafa dura. Mana kanas akka xumuradhu na godhaa isii naa galchaa. Eega isiin galamuu didde immoo namni wayitti os seena. Yaaddoon nama keennaa kuni diinaggema tokkoffaan yoo horii qabaatte bar intalli inuun kadhattu. Kadhatteetu sitti heerumti. Abbatu odoo intalli quba hin qabne sii kenne intala tee siin jedha. Wanni fuudha malee nama hambisu diinaggeedha. Kana hin beektanii isin? Gurbaan kun odoo diinaggeen uf gahaa ta'ee, gad dhaabbataa ta'e, abboo intala tiyya sii kenne ka jedhu tokkoo lamaa miti. Isinii galee? Rakkoo isaa san mana isaa san xumurreefii qarqaarsa goonee dunyaan bira dhaabbannee eegaa gara intalaatitti tarraa jechuu barbaade ani. Sheeynillee fedhiin isallee tokko kanuma. Mana qorqoorrootu irraa na jalaa hafe, mana naa xumuraa ka jedhu yaamsa inni isiniin godhate gurra isin buufne jechuu rakkoon isaa diinaggelleen jirti. Wallaahi namni marti marti halaa keessa kaa'e gargaarsuma isaa kana akkatti akkatti beellama seenuufi boru isas nan fidaa uuma qorqoorroo sanillee taatu yoo manallee itti qabatu baatte yoomitti walii galan guyyaa. Guyyaan goone ani hoo na duuba godhan hin beeku gizee Jara keenya sanitti yoomitti ani walii galan warra achi jirtan. Warra achi jiranirraa yaada fuudhi mee. Gargaaru irratti walii galle kilaafni hin jiru hin gargaarraa jedhe ummanni. Ibsaa. Oh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum Sagantaa salaam keessanii. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi Galatooma wabarakatuh. ol harkisuu keessaniif guyyaan itti hin godhamne warra achi ture mana Shee Hamzaa Toofaa jaaniituma bakka walitti deebina jaanii adda baani. Anillee asumaanuu yaada tokko barfadheen gad bu'a. Ifa mana irraa taa daqiiqa takka hin xumuru inshaallah hin caalu jechuu kiyya. Ayyee. Muhammad Bayaani saahiba xiqqoo walitti dhiyaannallee har'allee teessumarra waliin turre sa'aatii 8 sagamu akkas biraa deema. Namni kun dhuguma booniyya akkuma reefu ibsaan jeessanii wal jaalatanii garuu rabbiitu beeka keessa namaati. Ishilleen hanga hubannetti hanga jidduu turretti akka nama isa dhiyaatu tokkotti akkuma nama jaalatu tokkotti turte malee isii waan biraa dubbattu hin arkine garuu ammoo deemee deemee gaa rabbiitu adda nama baasa isaan kunilleen bakka kanarra erga ga'an Amma inni wanni inni barbaadu lafarraa fuudhuu barbaada. Akkuma King Kamaal fi isinilleen jettan manni isaa eegalamee dhugaadha deemu jira garuu finishingitti dhiyaate malee xumura irrallee hin geenye. Amma walumaa galattuu inshallah namni kun gareen markaza isaatilleen jalaa facaatee ijoolleen inni waggaa takkaa fi waa kitaaba barsiisaa ture jalaa facaatee namni inni jaalatee aarsaa meeqa itti kafalee waa meeqa itti dhabe gareen sunilleen wallaahi sababa waan biraa haa taatu malee sababni itti gareen sun facaate sababuma gartee dubbii booniyyee tanaatii jechu ijoolleelleen ustaazni keenya duraan nagaan markaza barsiisaa ture diinillee qaraa'isaa ture bakka ani waan akkana akkaataa inni itti akkana ta'e qofa na dhibe Akkas inshallah hundaafuu gargaarsa as durallee dubbachaa turtanii ammallee namoonni hedduun dubbataa jira ammallee isinumaatu gargaara keessattuu akka harargetti ijoolleen teenya ijoolleen harargeedha akka oromootti osoo hin taane ibsaa farraa kaasi waan kana dhimma kana itti yaaddanii keessaa wal dubbiftanii akka walitti dhiyaattaniin dhimma kana xumuruu qabdaniin isinin jaa galatoomaa gama keenyan ammoo akka nama isatti dhiyaatuti waan godhuu dandeenyu hundi Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hayat. Galatoomi ibsaa. Ati asirra fiddee waan kana gartee isiillee dubbachiistee nama hunda haasoo irraa baasuu keetiif hedduu takka galatoomi. Wanneen ol galeef honestly afaan Oromoo yooniin hin dubbanne silaa na komatanii uummanni keenya Hagaan danda'es afaan Oromoon hin dubbadha. Oguu waliin laaqees dhiifama naa godha. Dhiifama namaa godhuunis waan jirtu namni keenya. Galatoomaa ijoolleen teenya shokkottiin warri as jiran akkamii King Kaameen dhiifama. Assalaamu alaikum akkam jirta? Waalaikum salaam warahmatullahi akkam hayaat nagaa fayyaa keeti Ingiliffa walitti dhaabatee miitira tokko fagaatu deebite nama Walitti dide bari. lallaaqaa bar King Kamaal dhiifama naa godha. Abshir abshir akkami Ijoollee teenya sodaadheetiin akkana jechaa jira. abshir abshir. Haa akkasii ati ammoo laakiin waan takka waan ibsaa irraa jaaladhu ni beektaa? Ibsaan nama dhugaati. Wallaahi nama dhugaati. Ni fida nama san waan fedhe abbaan fedhe haa dubbatu ni laala. And then dhugaa jirtu dubbata dhumarratti. Dhugaa jirtu dubbata. And isii fidee isii waliin dhaabbatee akkasitti support isii godhuu san hedduu takkaan appreciate isa godha waaniin biyya alaa jiruuf dubartii ka support godhu nam ilmi namaa namni dubartiitti guroorrisan dubartii support gisee gootu rabbillee support si godha beeki. So hedduun kabajaa ibsaa saniifuu galatoomi ibsaa isii fiddee akkasitti waan feetee jee viidiyoo keessa illee argeetiin jira ka harka akka tokko goote post goote kolfee kolfee diddee. Yaa bari wallaahi lazim dubbiin tun faadha amma dubbiin tun faa mataa kaa nama oolti jara keenya dhaggeeffadhaa naqaan isinitti himate. Faaxeen tees faaxeen tunis Rabbi isin uume sodaadhaati woma dura biddeen nama qubsu ooluu irratti beeka yoo dura siin taa'in zigaalaa jecha sheekaa jecha ulamaa'ii jette maarree jette ittiin bu'in Rabbi isin uume sodaadhaati duruma irraa if qabaa bakka duruma irraa fagaadhaa maaliif jennaani kara cabxeen haa yaatu bas kalaas. Waan hin jaalanne jecha. Akkanumatti bakka gaafatamne wanni hidhattee waan hin beekne yoo waan takka takka ammaan tana waan mamabbaan keessa jiru markazni isaa diigame mee markamtu isaa diigamee kan eenyurraan dhage yoo isin gaafadhe booniyya irraan dhage booniyya amma inni akkami jira quba qabdaa hin jeen. Ijoolleeni booniyyee hiittu malee jetteeni egaa masqalii ol darbite jedhanii Baqqaa inoo ijoolleenis jalaa yaatee jirurra hin jiru naan jette. Duuba nama kana maal yaaddaafiin jaan. Duuba ibsaa akkam godhaa inni obsuun beekuu waan takka wanni hin jedhu inoo jettee haasotti. Sii galee jirurra hin jiru. Ta inni waan itti jiru Allaahu alam. Dubbachuullee hin fadhu jaa wanni jaa namootuu beellama qabaaf beellama qabaaf beellama qabaaf yoo boru mana itti beellama qaban sanitti maammabbaan hin gargaaramin tarii dhaggeeffadhu hayaati atilleen as jirtaami baga jiraatte.